daawwattoota keenya odeeffannoo hidhamtoota siyaasaa oromoo laalchisee kanneen hanga ammaatti walitti qabne isinitti himna. Maatiiwwan hidhamtoota oromoo gara mana hidhaa Qilinxoo fi Qaallittii har'a ganama deemanii gaafataniif deebiin kenname guyyaa sadii booda mootummaatu isin beeksisa waan ta'eef nurraa deemaa jechuun akka ofirraa isaan ari'atan OMN itti himan. Wayita ammaa manni hidhaa Qilinxoo duwwaadha. Halkaneedaa hidhamtoota mara konkolaattota 80 fe'amanii gara manneetii hidhaa Ziwaay, Shawaroobitii fi muraasni immoo gara Qaallittiitti geeffamaniiru. Maatiin hidhamtoota hooggantoota paartii koongirasii federaalistii Oromoo gara bakkeewwan kanaatti imalanis hanga ammaatti deebiin argatan hin jiru. Maatiin hidhamtoota manneen yaalaa bakkeewwan warri madaan itti wal'aanamaa jiran mararra naanna'anii gaafachuuf yaalanis hin milkoofne. Sababiin isaas mooraan manneen yaalaa kunneen loltoota agaazii fi poolisoota federaalaatiin eegamaa jiran. Obboleettiin Addisuu Bullaallaa Dubree Muluu Bullaallaa har'a wayita gara mana hidhaa Qilinxootti obboleessa ishii barbaacha deemtee waan argitee fi odeeffannoo argattee akkanatti nu qoddeetti. Hayyee mee har'a naannoo Qilinxoo edda deemtanii maaltu si mudate, maaltu jira, mee naa ibsa. Gara keenyaa sa'aatii tokko ta'uu achi geenneerra. Yeroo achi geenye san immoo achi nu qaxxaamursaa nama hidhamtoota gaafa deemnaannaanii karaan hin jiru hin darbitanuu deebi'aa nuun jedhanii achuma dhaabannee inni turre. Amma sa'aatiin darbeera. Warri sa'aatii ganama sa'aatii 12 dhufan isaan darbaniiru. Kanaafuu agarsiisaan dachaanii deemanii dhufanutti akkuma dhaabbadhaatii isaa eegataan dhufaniin duuba deemtanii nuun jedhan achuma. Manni dhaabanneen amma immoo deemanii asii jiru deemaa nuun jedhan. Warri federaalaatti dhufanii poolisoonnis jiranii kanaafuu asii amma asitti dhaabateeraatii deemaa fi homaas hin jiranuu jedhanii dhufachaa turanii achumaan jalaa gorree dhaabbannee. Dhiikoo inni dhaabanneen duuba namni darbee achi darbee gaafatanii akka isaan achi hin jirre dhaga'anii Shawaroobitii fi Zuwaayi dhaqaa nama baay'eetu dhumeera. Namni zoonii lama keessa jiru afaan lubbuu isaanii akka waan hin bahetti tokkotti zoonii dhaggeeran ammoo gimmaashi isaanii dhaaniiru. Kanaafuu namni du'e baay'ee amma deemaa nam tokkotti hin jiruuti buliisa dhiinduuba. Dhaggeeffatanii kompiitara isaaniitti jedhanii achumaan beekamanii qabeenyaan deemee dhufe gara iyyuu ol deebi gara isaaniitti ol deebi achumaan gara iyyuu hospitaalatti deemaa ture. Hospitaalatti deemee reeffa isaanii fa'aa gaaniidhaan reeffa isaanii irra barbaadan nutti deemee turre isaanii kennaa nuti dheeraa dhaabaa hospitaala kanaan baanu kunis asiin jira nu deemaa nuun jedhanii inni nuti achis kanas geenu asiin jira nu deemaa nuun jedhanii nama hedduu teenee bakka bakkatti gorree akkasiin faffacaanee. Gaggaafachaa turre aga ammaa waan tokko aduu dhaga'iin harka duwwaan bahee harkuma duwwaa san mana gadee manatti deebiin jira. Zoonii lamaan suni warra hidhamtoota siyaasa Oromootu baay'inaan keessa jiraa jedhama akkasii ilaala. Oromoon si keessa jirtu Oromoon addeegummaa jirti zoonii sadiis Oromoon jirti zoonii lamas Oromoon jirti tokkos Oromoon jirti. Kanaafuu amma eenyu akka ta'e Oromoon meeqa akka ta'e kan biraa akka ta'e eenyu akka ta'e wanti beekamu wanti tokko hin jirtu. Inni nama mucaanii namni dhaansanaa kenne suni asii akkas jedhanii eenyu sitti beekna akkas jedhanii poolisoota natti himee. Saadaa akkamiin namni zoonii lama keessaa akkamiin namni tokko ittiin baanee akkamiin namni gubatu danda'a jedhee gaafannaani waan hin beeku hin qabu isaan kana natti himanii jedhe amma dubbiin kun hagam geessoo gadu baatee hagam geessoo kadhatee wanti tokko wanti dhugaan qabatamaan kana dhabee wanti beekamaa sassaabbiin uyyuu hin jirtu. Tilmaamaan zoonii tokko keessatti nama hagamtu hidhama jechuudha zoonii lama sana keessa hagamtu jira wayii adda baafattee isaa. Zoonii tokko keessa akka duraan gaafa addisuufaa achi keessa jiran zoonii tokko keessa addisuufaa duraan zoonii tokko keessa turan qabatanii gara zoonii afuritti. Isaan baasanii turani amma guyyaa sanii namni gaafa sanii nama 155 zoonii tokko keessa jiraata. Kanaafuu baay'een isaanii achi ol ta'uu danda'a achi gadi ta'uu danda'a waan beekuu qabu ani kana. Zoonii tokko osoo hin ta'iin mana tokko keessa kilaasii tokko keessa kilaasiin mi'a garuu akka zoonii tokko keessa jiruuf beeku kilaasii tokko keessa garuu nama 155 jiraata kilaasii tokko keessa. Amma hooggantoonni. Kanaafuu zoonii balbala ta'e akka qabu hin beeku ani.
ايه مي مولو مي اوبوليسا كي اديسو بولالا دبلاتي غاو غانتوني بارتي كونغرسي فيدراليستي اورومو او بو بكالا غربان فا زوني كم كيسا تراني سان زوني ابو كيسا تراني باكو ما توكو تراني يتشو دا سان ايه سان ايه باكو ما توكو تراني Amam ega akat sendiri sani akam udah fano kabnuti guya sadi boda mau tu beksisa jadani itu senda casa turani jadani mewana cipti kelintor rat bal balerat seni weita seni tisa wan seni jaran me dawatu tak kenya fipsi mulu. Woman duba ni jadi man duba ni karena goda asinan itu kui antara tinjiranu garan arti kufina dema kungaja robi dema ni rani. Ungara zai de mani rani worry majae si worry lubu la bel les gara kora lochi jatio sa kora kora lochi jalan kiri mana jero sa kora lochi jol les de mani oro gasa sa nu asin jura nu worry majae si tunne worry de resi si nu jura tunne rani amor sa ni jadi sa nu kena jadi sa kala mani buri sa jin boda kota buri sa jin boda lagi atani esa kasa de mani eno esa kasa jura Ati ati tak ada tu dah dekat ni boleh saja jumpa kod dekat ati kota. Malah kalau ni berapa ni kan jumpa dah ni curu bak. Aye, dobre mulu bulala boleh tiada disu bulala. Yang ada nak ni tef dugala Tommy. Ega me ya kasuma duka bune tu singa fana warre garaz wise demanis garaz waro bitis deman wanjiranif isanis wan ragahan. Boda kasuma dawat tu tak kenya ngenya. Ega am mafia ada nak ni tef dugala Tommy ilfat. Terus dugala Tommy ilfat. Lakofzi hidamtota siyasa oromo mana hidakana kesati ibiddafi rasasan ajjefa manife midaman yero yerotti dabalajira. Motumankun sababin oskajirofis mormin guddan ummatarra akkaitinkanef sodajed urra shirabiratata jirasjiran. Hidamtota siyasa oromo seran ala hidaye ibiddan gube ajjesurra tare ololabra irratik indefata akkajirus. Namoonni keessa beekan kan dubbataa jiran. Maatii hidamtoota siyaasaa har'a ganama balbala mana hidhaa Qilinxoo irratti argannee dubbifne keessaa harmee qondaala paartii samaayawii obbo Tewodiroos Tasfaayee aaddee Alam Zawudee akka jedhanitti ilma isaanii guyyoota kurnan darbaniif hin argiin turani. Sababiin isaas Oromoota cinaa dhaabbattee huccuu gaddaa uffattee mataa keessa addattee ittiin jechuun odoo mana hidhaa dukkanaa keessatti hidhamee dararamaa jiru balaan kun dhaqqabe. Harmeensa afaan Amaaraatiin gadda keessa jiran boohaa akkanatti nutti himan. እንደዚህ በመጠይቋቸው ጊዜ ምንድነው የሚሰጧቸው መልስስ ምንድነው ወይዘሮ አለም? ምን ጠይቀው እኮ ወታደሩን እኮ ነው የሚያባርሙትን እኮ ነው የምንጠይቃቸው ፖሊሶች ናቸው እና ምንም መልስ አይሰጧቸው ምንም የሚሰጡት የለም እኛ የምናውቀው ነገር የለም ሂዱ አሁን ጭራሽ ዛሬ የሉም እዚህ ሂዱ ወደ ጌታችሁ ስነገራችሁ ትሰማላችሁ ነው የነበረው እንግዲህ የእናቶች ስሜት ምን ነበረ የእናቶች ስሜት ምን ትለዋለህ ግን የነገርኩህ አይደል እንዴ አንድ ልጇ ታስሮ እሳት ጋየ ሲባል እና ምንድን ነው የምትለው መጀመሪያ እኔ አስከትበኝ ነው እንጂ እኛ እናቶች መጀመሪያ በሞት በእውነት ነው የምልህ እናቶች መጀመሪያ በሞት እጅግ አሳዛኝ ነው በጣም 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 ايش انقدي وزير عالم مالكسو انقدي ايش ايش عم تتكلم اجدا وتوتا كينيا حالا هيدم توتا سياسا اورومو كيسجران Duka buune odeffanno kabraatiin hanga walitti deebinutti turtiin keessan nu duukaa ta'u jenna.